Yoya harka fune da wototaf da gefatota kenya nagan arar waqayyo bakkumu sinjirtanit akagalana sinifa dangalaw sinifa bayatu iga waqabade sinikennu ndandawu hala hama kana kesa hala sorachisa kana kes wanan sinif kennu wanan sinif karadu tokitti neojirate nagaf arara waqayyoti namni naga waqayyo qabu mati saati wojin naga qaba saba saati wojin naga qabat olla wojin naga qabat arara waqayyo namni qabu wan hunduma qaba kana fiirunduma nagaf ararra waqayyo sinifata hunjire isne ebisa amen jechuuf isunga mirga kesan kun saganta kesan saganta kan ke shorti midian kunis midia kesan qopese mo kan simbrango ane haptamu lamudi midia kana wanto kitidu wasinga fanne ro gama kesa itdufnu ro munduma da isenis subscribe Total that give to the Anke Show YouTube channel. Can subscribe to the Mamilek Anke Show. Subscribe to the iTunes. Oji Kenya Salpati Argudan Day. Saganta Kenya Mose Tole Sherry Goda. Yerom COVID Kunis. The Dubatun Davis to Hasaranun Owitu. Well Bashanan Sisu. Isingamma Chisu. Isinkoval Chisu. Or Dubatakasin and Davim. Abdi Gudankaba. Yerom Kunirot and Mishikamura. Yeroon kun namitti dhiphatuura yeroon kun irootti namni fuula waaqayyo duratti kufuudha anis amman dandeemmoo isin bashannansiisu yaala egaa yoo isin bashannansiise naaf bashannaa yoo isin bashannansiisu yoo dadhabes gara fuula duraatti isin bashannansiisuuf na yaala pikchara tokko arra sooshaal miidiyaa feesbuukii korratti maxxanseen ture pikcharichi kana tokko era lama zayita baatu zayita gurguruuf hin naqan zayita baatu konkolaataa irraa buusaa jiru Kantiba magala finfinne engineer takle dafi mumiche minister Ethiopia Dr. Abiy Ahmed. Hadabana mumiche minister Ethiopia Dr. Abiy Ahmed addezin nash. Picture ka nagafan urgu utun ingalate fatindar bumbarban. Politika wallabun, politika walitti arun akkuma jirutu te yero namne wangare to kojjetu garu galato ma jechun baye barbaachisa. Ani mumiche ministera kartona konkolata rabusu argen beku. Tari biya faranji ke setiun argi male biya kenya ke set ammo na tar game beku ani mumiche ministera zaita bate demu enagarre ani kantiba magala finfinne wardia me kan demu vi vat adira gurracha funduran duwa ajaba me demu arga male na makarto na bate busu nagarre yara kana ojin politika ansani hoji insani yero dorotti yorotti na arsun qaba yero sa wangare ojitan garu galato ma je chura mo wonti duddu batna de bisum kuni ga amalu ma koti ofra ba sun dando o gana da wa siyasa miti misen sa da wa siyasa miti ani namo ta wangari hojjetan da ba kam ke sa wajirat ummata sa ti wangari hojjetu argu thank you je chunin ba ye war ba ci sa namo ne to ko tokko wan san godan kuni politika da fori jetan jiru e ye politika biyo godani ato politika go chu da maltu siyan bisata politika rab godi ummati ci garu itta gargaram politika af gori filanno af gori ummata garu tagargaram ummata magala fin finne gargare ummata nan oromiyan gargare ten mumichi ministera ko de sejirata kantiba magala fin finne e sejirata fin finne bulcha jira mumichi ministera fin finne jirata gargar sam mu gafa jel qabu mumichi ministera woli gala de wan devi fin finne dum warra jel qaba male ammato ne dake mo begi ke sa dake na ma kenne Umichi ministera gandumma qaba abtaamula motif dake ganda satif kenne to mo dake mo jimma daf kenne mo gandumma qaba mo jimma wanje da movie saganta san kana boda qabani benu finfinne rajal qabani kun jal qabin sagari da jal qabu saniti galata guddan galchafan akka koti ana ta ati sin galate fodda je chun dando ani anu ani sakuma kana biyen ke sujura du kana ti faranji da gafan ke nufi na mota akamitin ummata sara ka cha jira ni faranji da kenna wora jiran tu jira kana frakatan bi fan qabu gosan qabu ganda qabu rakatan rakata da bakuma gartitti of jilat rakata di ste dobra da barba chenatu mumichi ministera injira ta kale heddu galatoma ulfada jabada oje kasi gagare kasi tifufa hidam tota mana hida kai sate cun kursu ajirtan yulle ke nyammo adrawa ka flafa nu hika garu wanta kodno gobalji da wanta kodno gobalji garu
Presidenti nanno Oromia obbo Shimallis. Coronavirus in kun akka dhufe quba qabu. Obbo Shimallis quba qabdu. Coronavirus in yeroo ammaa kana waanuma Itoophiyaa seena obbo Shimallis itti waan in agarra sochii isaan godhaa jiran tokko in agarra. Gaafa koronaan biyya dhufe manaan bahina jiranii isaani imalaaf wallaggaa turan. Obbo Shima akkam jirtu nagaa keessani. Waanuma quba qabdan natti hin fakkaatu. Kaleessa immoo hoogganootumti amma booddana kana dhigii bara Dr. Abiyyiin dhufanii dhufan kuni. Komediyaanii natti fakkaatu. Hojii isaanii na kofalchiisa. Taayyee fudhadhaa fi taayyee amma nama hoogganaa natti hin fakkaatu. Komediyaanii natti fakkaata wanta na jedhu. Obbo Addisuun akka kana. Obbo Shimallis akka kana. Dhaqqalee duwwaadha kan jiru. Kostorri jedhee deemuwalee. Gaariidha. Hoogganoonni amma dhufa kuni. Komediyaan eessa akka isaan dhufa waaqayyoon eessa akka isaan jira kana fide nuti warra biraa eegaa turre. Waan obbo Addisuun maxxansa tokkotu. Obbo Addi akkam jirra fayyaa keessa. Obbo Addisuun kana maxxansan. Kabajamuun pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa hidhamtoota seeraa 13,231. 1,300 jedheen gala gaggalchee ni ilaale. Nan dadhabe 13,231. Baay'ee natti tola. Dhuguma Oromoota mana hidhaa keessa jiraatee hiikame taanaani. Ergi isaan gara aangootti dhufan waggaa lamaan kana Oromoodhuma hidhaa jiru ta'e. Qeerroodhuma hidhaa jiru ta'e. Dargaggeessuma hidhaatti gu'e. Ma'eessumaayyuu argatan akkasii lafa nama kanatti naqan. Manumti nama kuma kun ilaali gaarra gaan kabiraammoo kan darge. Kun asa taa'u qabsa. Kun immoo baddallee keessatti. Kun immoo nama 338. Nama 338 isa obbo Shimallis nama 13,000 hiisisan caalaa hidhaaraaf baasan caalaa immoo kun immoo baddallee keessatti. Walumatti mee herrega amma gaa gara kuma meeqa ta'ee jira gara 13,500 wayiitti keessa galee jira 560 keessa galee jira jechuudha. Kana malee immoo dheengaddaa aqaabee eegginis warra mana hidhaa turan hedduu mana hidhaaraa baaseera. Dr. Abiyyiinis haasa'anii jiru. Obbo Shimallis nama 13,000 himee obbo Shime ergi gaafa aangootti dhuftani Oromoodhuma hidhaatti nagaa turtani. Amma kana keessa moogaa waan tokko moobadhaa. Nuti amma ergi sooshaal miidiyaa keessatti firii obbo Abdii Raggaasa firii Yaazoo Kabbabaa gaazexeessota warra Saabaa Dassu Duulaafaa. Warroo hedduu jira gaa amma warri kun Yaazoo Kabbabaa Addunyaa Keessoo Yoosef Alii Injiinar Daandii warri kun hedduu jira maqaa isaanii kana isiniif ixuu hin danda'u maqaa isaanii nan qabaa warri kun gaa hin baane gaa warra amma namni 13,200 kun warra nuti gurraan dhageenye hin beekne eessa akka ta'e dheengadda immoo piikchara biraa isiniif maxxansee ture inni immoo warra kana nama 2,000 olii gaa warri kun immoo magaalaa naqamteetti mana hidhaa warra jiran. Safuun kan Waaqayyooti. Nan badi. Waa malee miti namni kan akkasii warra mootummaa kanatti warra biltsiginnaa kanatti akkas namni ka'aa jiruufi yeroodhuma wayyaanee keessa amma obbo Lammaa Magarsaa yeroo jijjiiramni dhufaa jiru sana keessa hiisisaa turan bara yeroo tokko 2,000 yeroo tokko 4,000 isaan mataa isaa yoo walitti finne Dr. Abiyyiinis ergi gaafa aangoo qabatanii al tokkicha hidhamtoota yeroo kaffaalaan fa'aa hiikaman sana hiisise nama 13,000 guutan walitti. Bara wayyaanee sana keessa jechuudha iyyuu warri hidhamanii ergi muummichi ministeera gara aangootti dhufanii warra sana amma viidiyoon isaanii ni jira namoota kana yoo maqaa isaanii nambara isaanii yemmuu sana nu kennan walitti dhoofne nama 13,000 guutan. Obbo Shimallis garuu guyyaa tokkotti nama 13,000 mana hidhaa irraa baasan. Isa fuuldura gaa namoota hidhamaa jiran namoota mana hidhaa irraa bahaa jiran ilaala. Ergi gaafa immoo isaan dhufanii asitti immoo nama hidhamee hiikamu immoo agaa jirra. Kabiraa immoo warra amma hafanis immoo ilaala. An kan hin jedhu obbo Shime Dr. Abiy ergi gaafa dhuftanii isin namoota mana hidhaa turtanii. Kun amma gaa yoo deemnee harki 75 ijoolleedhuma dhiyaa kana warra rabbitti fuudhe warra mana barumsaa irraa ari'amu
warra aangoo mootummaa irraa ari'amu isaanuma natti fakkaata. Maali garuu sun? Maali? Maali? Ilaa ergii gaafa aangootti dhuftaniiti warra kanaan dura Oromoo miilarraa citaa ture, warra kanaan dura wayyaanii wajjin ta'ee lafa Oromoo saamaa ture, warra kanaan dura wayyaanii wajjin ta'ee Oromoo ajjeesaa ture, warra kanaan dura wayyaanii wajjin ta'ee Oromoo fixaa ture, namni isin hiitan tokkotti hin jiru. Kun qeerroodha. Qeerroo bakka kanaan isin ga'edha. Qeerroo injiinar Taakkalaa magaalaa Finfinnee kantiibaa si godhedha. Qeerroo Dr. Abiyyi muummicha ministeera isin godhedha. Qeerroo Obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa godhedha. Warra amma hidhaadhaa ba'an namni 2013 jedhu warra. Maali garuu maali uummata kana maali Obbo Shimallis? Ani kana Obbo Addisuu tun ta'e hidhamtooti sirreeffamtooti gallakkifamaniiru jedhanitu dhiisanii wayya ture. Amma kun seenaa keessatti dhageenye hin beeknu. Yeroo dhuma sochii sana keessallee yeroo Obbo Lammaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa turani Dr. Abiyyiin gara muummicha ministeeraatti dhufan sana hidhaadhaa namni bahu namni 2013 hiikame jechuu dhageenye hin beeknu. Nama 2005 ol dhageenye hin beekwan. Namni nama hidhu nama hidhamaadha. Waaqayyoo isinaa hiiku. Daawwattoota dhaggeeffattoota Qaanqee Show YouTube channel keenya subscribe gochuun maamila Qaanqee Show ta'a. Qaanqee Show.